Kanatti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أحسن كل شيء خلقه، وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم جعلهم شعوبا وقبائل ليتعارفوا ويتناثروا، وبطونا وفصائل ليتآلفوا. أما بعد، فأيها الإخوة، obboleeyyan kiyya kabajamtoota, barattoota Oromoodha, arra insha Allahu ta'ala eega gartee gaa hiikkaa kitaaba Rabbii irraa raawwanne, seenaa Oromoodha yookiin seenaa saba Oromoodha sanirraa waa xiqqisho insha Allahu jalqaba arraan tana haa dubbannu inja insha Allahu ta'ala. Maaliif kuni seenaan namaa, taarika fi beekuun ilmi namaa, saba fi beekuun diinirraahi jechu. Kanaas barnoota kana hedduutti laffaanee barsiiftota keenya, sheekan keenya, hayyoota keenya irraa hedduu baranne. Laffaatii guddoo laffaanee, bara meeqatti laffaanee, nuti hoo nama akkamii, akkana eessatti gallaa, nutiin kuni ilmaan nu sadeen irralleedha, eessatti gallaa, akkasuma biichi teenya eessarraa eessa dhaabbatti, ta biyya keessa fiddaa jaabarkuun duuba biitti teenya tun tamii, eessaa nuti nama kamii, akkasitti ummanni keenya, ummanni Oromoodha, seenaan isaanii seenaa guddoodha. Ummata Oromoodha orma gaafa gartee yookiin qarni Afriiqiyaa jedhamu kana keessa orma guddaa jiru, orma diinni isaanii hagooge malee orma guddaa, akkuma namu beeku sanitti orma seenaa guddoo qabu, orma afaan isaanii bareedaadha, orma biitti isaanii bareedduudha, orma yoo diin taatee diin Islaamaa aqiidaa bareedduu qaban. Kana ummanni Oromoodha orma seenaa guddoo qabu hedduu, yoo bareedumina taatellee orma babbareedaadha, kan warri seenaadhaa irraa dubbatanii kitaaba meeqa keessatti irraa dubbifne. Faranjiin hundi dhuftee, akka namticha Roosh Areekoo jedhanii ka Faransaa afaan biyya teenya san dhufe, ummanni Oromoodhaa kan biitti ummata jaallaa jettuun kuni, ummata gaallaa ka jedhani, min ajmali umami Ifriiqiyaa jedhe, irra bareedaa ummata gartee gaa Ifriiqiyaa tana keessa jiruuti akkana jedhanii, kan gartee warri seenaa afaan isaanii yoo taate afaan sagaleen isaanii kan bareedu jedhanii karraa dubbatan, taaluu samaa'u haa jedhanii, kitaaba meeqa keessatti namni meeqa barreesse, afaan isaanii afaan bareedaa, biichi isaanii biyya bareeddu akkatti himuu danda'an hin qabne jedhanii himanii. Tanaafuu gartee biitti teenya bareedumina siirreedha, diinni Oromoodha ka Islaaminaa himatuu fi kan himanne jidduus ka olii gadi gama gubbaa fi jala hunda tanaaf itti duula jechuudha. Bar biyya bal'oo san keessa akka facaanu kajee kitaaba barreessee jira laa. Rabbi namayyuu bakka qubsiise qabaami, walakum fil ardi mustaqarru wa mataa'un ilaa hin jaa. Biitti isaanii waan biyyaas bareedduu taateef, ummanni Oromoodha ummata seenaa bareedaa qabu, ummata takkaa nama hin miidhin, haqa fi barbaaduu malee haqa namaa kan barbaadin, biyya namaa kan dhaqin, biyya isaanii gartee ga barbaadu malee takkaadha kan naman dhiibini. Kanaafuu ummata kana gartee ummata seenaa guddoo qabu. Nuti arra namni himnuuf nama seenaa Oromoo qacellotti baratuu barbaadu, qalamaa fi daftaraas qabatee akka gaaritti gartee gaa sagalee barnoota isaa dabarsinuus kafirraana inni ka gartee gaa jabeeffatu saniif, nama qalbiin duutee miti. Maasiis takkaa diina keenyaafis nuti gadi hin godhanne. Oromoon takkaadha, bitamaan namaa ka jiru numa jira malee Oromoon dhugaadhaa hin bitamtulleedha. Biyya fi irratti illeedha akkuma diin fi jabeeffattutti biyya fi illee biyya gartee gaa isaaniitti jabeeffatanii diina isaanii ifirraa kaasuudhaaf akkasumatti itti jiranii. Kanaafuu wanni niin jiru, seenaan ummata kanaa seenaa bal'oodha, seenaa sabaa jira. Akkana saba isaanii ka baratan yookiin sanyii isaanii, seenaa biyyaatu jira. Akkana biitti isaanii eessa, ummata Oromoodha eessa biitti isaanii jechuu, diin isaanii hoo, diin isaan qaban hoo diin Islaamaatii miti, cufti gartee seenaan isaanii bal'inatti haajamaa. Arraa seenaa sabaa. Haa dubbannu jechuu bar jalqabarraa kaafnee saba Oromoodhaa, insha Allahu ta'ala, akka gartee gaa warra seenaa beeku, warra taarika beeku gurguddaa keenyarraa barannetti, akkana abbaa keenya Oromoorraa yookiin akaakoo keenya Oromoorraa fuunee hanganuu hin hageenyu. Achii hanga aadamilleen taatu sun namayyuu ni beekaa, nutis ni beekna, ragaallee wahaajaalleen hin jiru. Akka kana maaliif ulamaa'in teenya gurguddoon hedduu barreessanii lafa nuu kaayan, ka afaan Arabaatiin barreessee fi ka afaan Oromootiin seenaa isaanii barreesse, ka daftararra barreessee, gaafa diinni keenya wayyaalee waan je'amullee biyyatti nu fide, garte guyyaa akkanaa kana nuti odoonuma majlisa keessa baratu jirruuti, gaafa gartee gaa diinni keenya nu xiqqeessuudhaaf, nu gartee dhabamsiisuudhaaf waa hedduu biyya teenya keessa fide, sanillee beekna, katabnee daftararra qabna jechuudha bar. Saniifuu warri kitaaba barreesse saba fi dubbatee, biyya fi dubbatee, sheekkan Oromoorraa ka gartee gaa akka gaaritti gartee oo xiqqeessullee kitaaba bareedaa hunda katabe, ka afaan Arabaa fa'aan katabees, akka Shee Muhammad Amaan Jaamii fa'a rahimahullahu ta'ala, aalima Oromoodhaa ka Madiinaatti gartee gaa barsiisaa ture san, isa faadha jechu. Takkaa ifii isin irraanfanne, barsiisaa aqiidaadhaa kan namuu beeku san, aalamni Islaamaa ka beeku jechu sun, kitaaba barreessee rahimahullahu ta'ala, biyya isaa dubbatee, ummata Oromootiis dubbate. Nama gariidhaatu ummata Oromoo, nuti Itoophiyaasii miti, ummata Oromoodhaati. Biyyi teenyalleen Itoophiyaa miti, Habashaallee miti, ummata Oromoodhaati. Biyyi teenyas Oromiyaadha. Akka kana tanaafuu kitaaba faa barreessee, kitaaba "Maadhaa ta'rif an Oromoo" jedhe. Mee maal beekta seenaa Oromoo irraa jechuudha bara. Oromoo waan jedhan kanarraa waan beektu ni qabda jee kitaaba barreesse. Akkasitti kana keessatti maal dubbate? Biyya isaa dubbatee, akkasitti biitti teenya takkanaa takkanaati, ummanni Oromoo ummata akkanaati je'ee, yaani qaceellotti hime jechuudha bar. Daangaa biyya fiillee dubbatee, kitaaba isaa "Maadhaa ta'rif an Oromoo" ka ji'u, kitaaba Muhammad Amaan, Sheekh Muhammad Amaan Jaamii faa keessa ilaaluu dandeessan jechuu. Waan hin dheereessuu miti sanii dhuga. Akkasitti biitti teenya biyya beekamtu, akkuma inni dubbate san, ummanni achi keessa jiru je'e dubbate Sheekh Muhammad Amaan Jaamii rahimahullahu ta'ala. Nam lamarraa ijaaramanii je ummanni Afriikaa keessa jiru. Lamaan suni tokko orma gartee gaa Saam jedhanii ka Arabatti galuu je'e, ummata Amaaraatii fi akkasuma Tikireedhaa fi kana faa dubbate. Kuni jaziiraa Arabaa yookiin kutaa Arabaa irraa dhufan je'e dubbate. Kalamadaa warrichi keessa jiru ummata warra biyyaa al-asiilu fil mantiqaa je'e, ummata Haam sanii. Kuni eenyu qabata jennaan, haa'ulaa'i yushakkilu majmu'ata Oromiyaa wa Somaal wa Affar wa gayrahum je, ummata Oromoodha, ummata Soomalii, ummata Affar jedhamu kana qabata je. Akkasi kitaaba isaa san keessa dubbate. Achi booda biyya isaa gartee gaa daangaa isiillee akkasitti dubbate jechuu. Maaliif nuti seenaa teenya gartee gaa dubbachuu qabna? Taarika keenya warra nuun booda dhufu hunda barsiisuudha qabna jechuu. Maaliif ilmi namaa kuni akkasitti ummata tokko oguu jedhan, umma biyya qabu, ka afaan qabu, ka diin qabu sani jechu. Tanaafuu akkasitti gartee gaa wasana yookiin daangaa biyya teenyaallee hime. Akkas egaa nama meeqaatu dubbate tana? Gartee daangaa biyya teenyaa bahaa fi seennatti, kaabaa kibbatti namoonni beekaa, afaan Oromoo faan, afaan Arabaa faan, anuu gaafan biyya Arabaa keessa jiru, mee biitti ta'e eessa jedhanii ogguu na gaafatan, kitaaba kiyya faa irratti ilaalanii, "Taaliifu Abi Abdillah Ali ibn Hassan bin Shuuni al-Oromi al-Harari" ogguunan je, ha Oromoo yani maalitti hirkifame, Oromoon tun bakka tami jedhanii, yani akkasitti biyya tiyyallee hime. "Oromiyaa huduuduhaa kamaa yalii alaa jawaabi saa'ilin min jaahilii. Oromiyaa huduuduhaa kamaa yalii alaa jawaabi saa'ilin min jaahilii. Januuban Keeniyaa wa sharqan Soomalii wa garbanii Sodaanu saa'ifaaqili ilaa Jaybuutii min shimaali sharqii ilaa Tigraay wa Gondariin bilgarbii. Itoophiyaa ismu Tigraay wa Gondarii فقط يا صاحبي هذا فهرري. هما إثيوبيا الأسري فلتعلمي لا تعميم أوروميا بالألمي. أوروميا اسم بلاد أورومو كما مدت حدودها فلتعلموا. هذه بلادنا قوموا يا أورومو، حرروها حرروها لا تناموا." Hangam takka jenne. Biyya teenyaas akkasitti gartee gaa daangaasii wasanasii hunda dubbanne. Kanarraa maal jenna nuti? Kana achitti illee Muhammad Kamaal Aanniin faan hoggaadha dubbatu. Eega biyya teenya keessa sababaa Hayila Sillaasee jedhanii qaallicha jallaa saniitiin biyyarraa bahee biyya Yaman dhaqe, kitaaba barreessee erge qaba innilleen. Usaaratul Fu'aad jedhanii maqaa katabee, cunfaa onnee tiyyaa je'ee, ka Walloo dhalate Sheekh Kamaal jedhanii achittichi erge jechuu ka ganda Raayyaa sun. أهدي إليك ناشدي ولاني يا موطني مدى بابي وخلاني يا جنة من جنان الله قد بسطت فوق الربا عجبا من غير رضوان تمتد من زيلة شرقا إلى هرري ومن إفات شمالا وجياني تلوي جنوبا إلى بالي ومنه إلى جم الفتية غربا صوب سوداني يا موطني ما راتينا يا أودية كنار هيا فنيم المورد العني نار الأواشي هني في موارده يشفي الغليل ويروي كل دماني. Hangam takka biyya isaa biti teenya tun jannata je'e, afaan gartee gaa kanallee yoo beekuu baatan je'e achi erge. Nuti orma tokko, Oromoon dhuguma sanitti orma gartee gaa kabajamtoota yoo gartee gaa orma goftoota bar. Dur warri immoo goftaa namni fedheen tuqatu, lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii kashee Bakrii Sabaloo sani orma gartee gaa namallee hin miine sani, nama isaan keessa jiru, biyya isaanii keessa jirullee ka kabaju saniifu. Maal asirratti wanni gartee gaa seenaan Oromoo bal'o jechuun dubbatu jira, seenaa sabaa jira, tabiyyaatu jira. Haa taatu, mee seenaa saba Oromoodhaa irraa gartee saba Oromoo irraa mee arraan tana insha Allahu ta'ala haa dubbadhu gabaabsee. WhatsApp irrattis, WhatsApp irratti illee bal'ifnee dubbannee dabarsine hedduudha, wilitti deemu jirra, kara jirti sunilleeni. Mee dura saba fi baratu akkami namni gartee gaa nuti Oromoo uummata akkanaati jedhanii dubbatuun akkam qabdi shari'aa keessatti hogguu jenne, waajiba jechuu. Namni saba fi beekee eenyurraa baratan hogguu jan, nama fiirraa baratan. Ati abbaa keetirraa, ani ati ka eenyuti, abbaa kiyya, abbaan kee eenyu jettee, akaakoon kee eenyu jettee, akkasin namni namarraa barata jechuudha bara. Kuno akkana ja Bukaariin oggaara dubbatu. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في الأدب المفرد، بخاري أكنا: باب تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم. Akkana jee kitaaba isaa keessatti barruu barreesse jechuudha. Bakkatti namni gartee gaa'ee saba fi baratu je'eeti kitaaba irraa bakka takka katabee kaa'e jechuudha. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إرجمان ربي نجي: تعلموا بردا من أنسابكم، sabawwan keessan sanirraa baradhaa، ما تصلون به، waan isaan maxxanfattan yoo geeysaniini، أرحامكم، yookiin kan ittiin geeysan nama keessanittiin. Rahimani beekti Oromooni, kara hima keessanittiin geeysanii. فإن صلة الرحم، nama fi maxxanfatuun، محبة في الأهل، jenabiin عليه الصلاة والسلام jaalala namaa fitti jechuu warra fi keeysattis nama fi maxxanfatu. Aboo ati Oromoodha, namni gariin ogguu ati Oromoodha edaan saba kiyya jette, yaaboo ati gartee gawaan biraa oofta siin jaahila. Kun akkanaa kana laallu. محبة في الأهل مثراة في المال، horii keessatti durummaadha، منساة في الأثر، umri dheerin ammaasiis Rabbiin umrillee nama dheeressa. Namni umriin na dheerattu jechuu barbaade، فليصل رحمه، hadiisa bira keessatti nama fi haa maxxanfatu ja. Tanuma keessa, tanuma dura Rabbiin godheef san keessa Rabbiin barakaa kaayaa fi guutaan gartee tun keessa kaasiidha, Rabbiin itti hida'aafi jechuu. Hadiisni hadiisa sahiyaa, hadiisa Bukaariin dubbate kana, akkasuma Tirmizii faa keessattis akkasumatti jiru, hadiisa gartee Albaaniin faa sahaahee, hadiisa sahiya. Daliila kanaa kanaa jira. وعن جبير بن مطعم أنه سمع عمر بن الخطاب يقول على المنبر. Gaaf tokko gartee gaa Jubayr ilma Muxim Umar kajuu dhagee minbara yookiin barcumarra dhaabbatee bakka gorsaatti. تعلموا أنسابكم je Umar, gorseechi goree koree jecha minbara gubbaa dhaabbatee: تعلموا baradhaa، أنسابكم، aboo sabawwan keessan baradhaadhaa, gosa teessan baradhaa. ثم صلوا أرحامكم، achi booda garamne oguu gartee saba fi beeke nama fi maxxanfataa, maxxanfadhaa jee nama keessanis. والحديث أخرجه البخاري في الأدب المفرد وحسنه الألباني رحمه الله تعالى. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. Annahu qaala ihfaduu ansaabakum tasiluu arhaamakum jedhe Abdallah ibn Abbaasiis. Aboo qoma ta'e qoma qabadhaadha. Ihfaduu ansaabakum aboo saba keessan akka gaarii beekaadha. Tasiluu arhaamakum nama keessan maxxanfattanii. Akkana je'e jechu. Walhadiisu sahiihun rawaahu al-Bukhaari fi al-Adab al-Mufrad. Sahu al-Albaani. ولهذا قال الألباني رحمه الله تعالى وكذا غيره من أهل العلم من أهل السنة والجماعة علماء إسلاما غرغدون كك بخاري داخن أكما بابا خاي خانت خك ألباني خنيس كتاب isaa gartee gaa sahiyaa keessatti الأمر بتعلم الأنساب الأمر ajaja بتعلم الأنساب ilmi namaa saba fi barachuu, saba fi beekuu, an Oromo jechuu beekuu, ani nama akkanaati jechuu beekuu ajajatti dhufeetu jira jee baaba kaayee hadiisa reefu dabre ka Bukaariin dubbate san dubbate jechuu silsilaa sahiyaa juzii 1 fuula 558 keessatti Albaaniinis akkasuma ulamaan islaamaa namni meeqaatam irratti kaa'anii jiran jechuu. Kanaafuu waan kana ta'allamuu jecha eega dhageeyse shoo'in tahin gara kiyyaa si geeyse hangam takka jechaa turre. Gariin namaa gartee ifiin beeku daqiiqaalaan tahin eega baradhu jechuu kana dhageeyse. Saarifni isaan jiru jechaan asii galuu nama garii waan taatuufuu ifuu baruun. Dubbii kana wanni irraa deebisu numan jirtu. Namni gariin lakkisunna maarriyyoodha. Har'a numaa saba nama barsiiftanii. Waan sabaa dubbattanii, waan shanyummaa ooftanii, nama seenaaf hin beeyne, khadiin hin beeyne namni kana jechuu bara. Gariin namaa ogguudhaati gartee gosa dubbatte. Hay haboo waan biraa ooftanii nurraa dhiisaa, tuni waan diinii miti jaa. Diin hin beeku namni kun jechuun haa isinii galuu bilii. Keessumaa Oromoo faan ogguudha gartee gaa yaaboo ani Oromoodha. Ati Oromoodha akkana akkana. Waa biyya teenya sana akkana Rabbi haa bilisoomsu akkana akkana. Waan akkanaa nurraa dhiisaa kaa. Itoophiyaa yoo jette kan lollee jira bara. Habashaa yoo jette kan lollee gartee. Duuba kanaafuu akkanaa kanaan diin baradhu jennaani jalqabatti. Hadiisni immoo barnoonni sabaa barnoota gartee baratuun bu'aan qabne kadhiisanillee naman dararrajuu هذا حديث باطل لا يصح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم bakka bal'isaan bal'inaan bakka biratti himnetti ajaja nabii kana dura dhaabbata jechu. علم لا ينفع وجهل لا يضر خجسون حديث نبيتي ما سيقالوا نمني قرين حديث ضعيفة في موضوع ifillee sayyaddaan beekuu baatu kitaaba ulamaa islaamaa seerraa fudhachuu qaba namni. Akkasitti duuba saba fi barachuun ibbeekuun dirqama dirqama akka kana jechuudha bara. Akkuma Rabbiin Quraana keessa dubbatee وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا je nuti Hawaa fi Aadam irraa isin uumneeti saba guddaadhaa fi xiqqaadhaas ibidda ibiddallee isin goone maaliif jennaan لتعارفوا je. Odoo waan beeytu taate laami tana waan isin taate xiqqishollee odoo bakkatti gartee gaa waan akkanaa tanatti baran beeyte laamintummaa maali ogoo لتعارفوا jechuun akka wal bartaniif tajan tana jechu. Maaliif jechuun ogguu dhufe akka kana jechu akkuma Quraanni qabutti gartee gaadaa ilmi namaa maaliif wal barata? Wal beekee, saba fi beekee, nama fi beekee maxxanfata. Akkasi diqaalaan abbaan qabne gartee nama fi hin beeytu, aanaa fi hin beeytu, خلاص nyaateetuma dhugee akkuma horiidhatti deemuu qofa. بل هو أضل sanirraa hujallaadha kaafirtoonni faanii. Duuba akka kana jechu eega kana beeyne saba fi baratuun waan jabdu. Ammoo nabiin عليه الصلاة والسلام ikkije namni gariin kashanyii fi jijjiiree bakka biraatti if galchuu barbaadu jira. Ani maarriyyo ifin biyya Oromoo taateetuma ka fedhe tahiiti shanyii teetirraa abbaa keetirraa ka biraan himatin. من ادعى إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه فالجنة عليه حرام متفق عليه من حديث أبي هريرة. Ergamaan Rabbii kana jaabar namni odoon abbaa fi beeku akkana nama biraa ka himatu abbaa kiyyaa miti jechuu ka beeku san jannanninuu irratti haraami. Warri akkana akka Sheekh Ibn Uthaymin baanuu hedduudha je. Warri gartee jinsiyyaa yoo kiyyanii waa bitaaqaa meeqaan deemu kaadeera isaatti if galchu kaadeeraan umaa wayyaa kashanyii biratti if galchuutu jira. Ibiddatti hin gubatin, irraa toobbadhu. Luqmaa ishii jedhanii hanguma gartee galli qimsan tanaa jecha namni saba fiitii hin gurguru. Meeqaatami biyya namaa keessatti ilmoon gartee bixaaqaa abbaa laaltee ani maariyyo jettee kabiraa himattu hin jirtu. Wanni kana ilmaan fiitiif addiluu ka Sheekh Ibn Uthaymin baanu رحمه الله تعالى himaa fi an abalulma abalulma abaluuti jii tanattumaan bulu jira malee tunumaatii miti, sabni keenya kanaa miti jee ilmaan fi. Barsiisuu qaba jechuu ilmi namaa. Kanaafuu eega gartee egaa saba fi baratuun diin irraa tahee, waajibaas eega tahee, dirqama eega tahee, arra mee seenaa teeysan irraa yookiin saba Oromoo irraa Oromticha irraa fuudheetiin Nuuhiin isinii gaha. Akka gartee barsiiftota keenya, hayyoota keenya irraa barannee tawaaturaan nu gahee jirutti mee isiniif hima jechuu. Akka kana Aadamiin gaheetiin qilleensa maarre laa Aadamiin gahuun kunoo nu bira jirti, ni beeyna, hajaan hin jirtu. Rabbiin waja'alnaa dhurriyyatahu humul baaqiina jedhe. Nabiyyallaahi Nuuh baane ilmaanuma isaa qofa kaafe goone duniyaa tanarra warni jiru sani. Nuti Nabiyyallaahi Nuuhin geenyaan achi booda Nuuh ilma lama akkana jettee ichi oofte namayyuu beeka, warri seenaa beeku achuma as baradhu. Akka kana saniifuu meemmaa arraa Oromoon ka eenyuuti ogguu jenne, Oromoo ka eenyuuti ogguu jenne, ka Xabbooti. Xabboo ka eenyuuti? Ka Waaqooti. Waaqoo ka Daadhiidhaati. Daadhiin ka Utteeti. Utteen ka Biiteeti. Biitee ka Walaabuuti. Walaabuu ka Jiilchaati. Jiilcha ka Dawwarooti. Dawwaro ka Goofaati. Goofa ka Sharooti. Sharoo ka Hadiyyaati. Hadiyya ka Raabooti. Raaboo ka Dooriiti. Dooriin ka Xabbooti. Xabboo ka Mormorii. Mormor ka Maammaa. Maammaan ka Wararii. Warar ka Waayyuu. Waayyuu ka Godaanaa. Godaanaan ka Marii. Mariin ka Galaanii. Galaan ka Wadaay. Wadaay ka Shokori. Shokor ka Iramii. Iramilleen Irama Zaatil Imaadinii miti, beekkadhu, sun Saami Galaa. Ka garii warra seenaa dubbate sanii miti. Shokor ka Iramii. Iram ka Battaanii. Battaan ka Noobaanii. Noobaan ka Kooshii. Koosh ka Haamii. Haam ka Noohii. Duuba asitti Haafiz Ilma Kathiir kunoo akka kana jechu macarii walit dhaabbattu kana asii kunoo Nuuhin sii gahee. Maaliif? Liqawlihi ta'aalaa waja'alnaa zurriyyatahu humul baaqiina. Ilmaanuma isaa jira kun ni dhumanii. Ilmaan isaa sadihi, Saamii fi Haami Yaafisi, Koon ni du'e tokko ka bishaanitti du'e san namuutu warri gartee kitaaba Rabbii beeku ni beeka. Yaam takkaa Kan'aan janiini Yaam jechuu san akka Ibnu Kathiir baanu sun ni du'e Yaamiin sun. Duuba kanaafuu faqaala al-Haafiz Ibnu Kathiir rahimahullahu ta'ala, aalimni Islaamaa Haafiz Ilma Kathiir ka kitaaba seenaa keessa meeqa barreesse, kitaaba Rabbii keessa tafsiira akkasitti, hadiisa keessatti darasaa Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaati. Kuni akkana ja'a bar Haafiz Ilma Kathiir kitaaba isaa Al-Bidaaya wan Nihaaya ka ja'amu keessatti, juzii duraa yookiin qooda duraa fuula 115 keessatti eekki je: fakullu man alaa wajhi al-ardi al-yawma, cufti nama irra dachii tanarra jiruu, min saa'iri ajnaasi banii Aadam, cufa gartee ilmaan Aadam irraa ka tahe, yantasibuuna ilaa awlaadi Nuuhin thalaasaa je, gara ilmaan Nuuh sadeenitti sabni isaanii galaa, achittichi hirkatanii Saamii fi Haami Yaafis je'ee dubbate. Aayata reefun tanaa kanarra fudhatee waja'alnaa zurriyyatahu humul baaqiin. Waja'alnaa nuti ni goone je Rabbiin, zurriyyatahu ilmaan Nuuh ni goone, hum jechaan isaanuma qofa, albaaqiina warra hafe goone. Ilmaanuma isaa san qofa warra hafe goone. Qofa isarraa fudhanne hogguu jan humii kana akkana nuu kenna koolleejjii irraa baanee jira. Duuba akkasitti isaanuma qofaa jira, kun ni dhumani jechu. Akka kana jechu. Eega kana beeyne mee achi deebinu. Oromtichi ilmaan meeqa qabaa haa jennu. Kana ijoollee xixiqqishoo hundaa beekaa miti bar, sanuma nuti warri fuuldura akka baru himuu qabna jechu. Ilmaan isaa meeqa hogguu jenne, kan ifii dhale lama, Bareentoo fi Booranaadha. Akka kana jechu, Bareentoo fi Booranaadha jechu, ilmaan lamaan ifii dhale. Duuba kana afaan Arabaa keessatti gaafa duraa gaafaan biyya teenya Oromiyaa keessa jiru akkasitti barreesse. Afaan Oromootiinis kophuma jira. Yoo Rabbi fedhe inshallah afaan Oromoo qofaanis dubbisuu dandeenya. Achitti kana jeetiin: أقول نادما مستفعل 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 مستفعل، فهاك نظما لطيفا يا سائلي عن شعوب الأروم والقبائل، فهاك نظما لطيفا يا سائلي عن شعوب الأروم والقبائل. أولاده من صلبه اثنان فاحفظوا ما تكون على الإرفان، برنت ثم بورنا أخيا قد تمم لدد اسم بالنية، برنت ثم بورنا أخيا قد تمم لدد اسم بالنية. Akkana jennee achitti dabarsine. Egaa afaan Oromootiin Bareentuu fi Booranaadha jenne. Ilmaan Oromoodha kanii fi dhalee, Bareentoo fi Booranaadha yoo niif sii galee. Yoo kanii fi dhale barbaadde afaan Oromottis akkana jenne dabarsine jechuu. Ilmaan Oromoodha kanii fi dhale meeqa yoo jenne, Bareentoo fi Booranaadha yoo niif sii galee jenne. Ilmaan Oromoodha kanii fi dhalee, Bareentoo Booranaadha yoo niif sii galee. Ilmaan lamaan Bareentoo fi gartee Booranaadha jechuu, ilmaan Oromoo lamaanis beeyne kana bira kunne. Bareentoo meeqa qaba? Booranaan meeqa qaba? Mee arra waa xiqqishumarraa fudhanna. Yoo ilmaanuma Bareentootii fi Booranaa qofallee beeyne. Ilmaan Bareentoo ilma Oromoodhaa meeqa yoo nuun jedhan, shani jechu. Shanan Xummuggataa akka Morowwaa lama, Karrayyu sadi, Humbanna afur, Qallo shan, shanan kana jechu. Ilmaan shanan kana dhale Bareentoo Oromoodha. Shanan kana kan Sheekh Bakrii Sabaloo hoggaadha seenaa keessa dubbatu ji'u sun isa badee dhabamee dilli Bareentoo dhalee ummanni kun mul'atee bakkatti baay'lamanii. Isa badee dhabamee dilli Bareentoo dhalee ummanni kun mul'atee bakkatti baay'lamanii. Eessa badee dhabame dilli Bareentoo dhale kaju kana jechuudha bar. Shanan Bareentoo kajaan jara kana akkana. Yaquulu naadhiman, warri afaan gartee kanaan beekus harraa baratu, Oromootiinis dabarsine kunoo akkana. Aquulu naadhiman: mustafilun, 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 awlaadu khamsatu yaa safiyyu, tumuga thumma Morowaa Karrayyu thumma Humbanna Qallo yaa rajulu qattumi maaladadu ismaaqilu. Akka kana jechuu duuba ilmaan gartee isaa afaan Oromootti eegaan himee, kanaan afaan Arabaa kanallee namni ni isaa beeku. Akkana afaan Oromoottis: ilmaan Bareentooti shanii, Xumuggaa, Morowwaa, Karrayyuu, Humbannaa yaa gurbaa, shanee isaan Qalloo, shanee isaan Qalloo, jabaadhuu baradhu, yoo dursii iddan bahiin arraddaan baafadhu. Namni dur hin galiniif arra haa baratu akka kana. Duuba kana bira kunne, ilmaan Booranaa ilma Oromoodhaa meeqa ogguu jenne, 11. Kana keessatti garii keessatti gartee wal dhabni ni jira. Akkuma barannee hedduu jiru sanittiin dubbisa. Akkana 11. 11n sun Garrii taakka, Gariiraa lama, Sidaamoo sadi, Naayiroobii afur, Daacee yookiin Wallo ja'anii shan, Callabbaa jaha, Wallagga torba, Goofaa saddeet, Goree sagal, Arii 10, Arriis ni jedhani, Arii jechuudha 10, Gurraa 11, jara hanga kana. أقول ناجما: مصفل، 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 مصفل. مدال وللوتي بركن لبورنا أدا أشار حبيبي، غري غري راسي دامو نيروبي. لبورنا أدا أشار حبيبي، غري غري راسي دامو نيروبي، داچه جلب ولق غوفا وغوري، أشر بأري لا تكون كالبقري، وواحد قر أخي نورم. هذا ما قال قوم والله أعلم، وأد قوم ولو يا أخانا مكان داجي ففذ ما أتانا، فسل العارفين الحاكمين أنسابنا من الأوروميين، لكي تكون علام الأنساب محقق الشعوب يا أبابي. هاسي قالوا أكخنا. Afaan Oromoottis: ilmaan Booranaa 11 barii, Garrii, Gariiraa, Sidaamoo irra gorii, Naayiroobii fi Walloo, Callabbaa, Wallaggaa, Goofaa fi Goree, Ariidhaa, Gurraadhaa. Akka kana gurra haa nu seenu. Kana bira kunnee eega ilmaan Bareentoo fi Booranaadhaa beeyne, haa deebinu. Ilmaan Qalloo ilma Bareentoo meeqa? Akkana ilmaan Qalloo ilma Bareentoo ilma Oromoodhaa meeqa yoo nuun canoo, akkana kana afran Qalloo jennee namayyuu numan beeku. Hadiisa Bukaarii Muslim akkasanii namni beeka yoo je kana warra beekuu beekaa bar. Akkana Oromoon takkaa seenaaf illee irraanfanne. Tokko tokko ka gartee egaa gabrummaan yookiin karaa naannoo olii kana keessa warra Mindinnoo kana keessa goree warra kanaa kana garteef wallaalchisanii kaa akkuma afaan Oromoo wallaaletti biyyuma Oromoo keessa taa'ee akkasitti gabrummaan waan nama goone way qabdi. Meeqaatamii afaan ofii bareedaa kana wallaalee afaan adurreetiin dubbata tajettu kana. Duuba kuni gartee waan irra laalan hin qabu, kana barsiisuu qabna jechuudha bar. Akkana ilmaan qalloo, ilma bareentoo, ilma Oromoodhaa meeqa yoo nun janii seenaa keessa nu gaafatan, nuti Oromtoonni akkana xiqqaa guddaan keenya ni beeyna. "اعرفوا أنسابكم تصلوا أرحامكم" jedha Nabiin عليه الصلاة والسلام. Edaan saba keessan baradhaa, nama keessan maxxanfattanii waan jeef. Biyya faranjii keessa baddeen hafin, dhugaan sii hima, saba kee beeki. Asii namni afaan jallisee, gariin namaa ijoollee fillee afaan fi bareedaa kanan barsiisuu bara biyya dhaqatte biyyuma dhaqee fakkaata. Wallee qaayidaa yookiin bu'uura gaalli bakkuma oolee fakkaata jechuu saniitu itti fakkaateen se'a. Ilmaanii fi namni saba afaan fi hin wallaalchisu. Afaan Oromoodha kunoo dhabamuudha yaada Sheek Bakrii Sabaloojuu. Gariin namaa ifumaaf dhabamsiisuu barbaada, ilmaan fi afaan Oromoo barsiisuu dhabee, akka waan afaan gadiitti fakkaate. Afaan akka bareedu kani warri seenaa beeku afaan isaanii kunuma bareeda. Taaluu samaa'u haajaan wallaahi akkam mi'aawa jan hogguu dhagayan, akka muuziqaa jan, muuziqaa bareeda jechuuf hin jiru, bara sagalee bareedu jechuun warri seenaa dubbata jechuudha. Akka kana kanaafuu afaan keetii si wallaalinii. Mee Afran Qalloo haa beeynu. Akkana haduruu himteeji, ilmaan qalloo, ilma bareentoo, ilma Oromoodhaa meeqa yoo nun jan, afurii. Afranoo dagata akka ala lama ala jechuu kanaas alifi qara'uu qabna nuti. Ala jetti Oromoon, ala hin jettu. Dagata akka ala gara booda alawi jechuu deemaa bara. Laa, alabiyyoonni nama biraati, Oromoon nama biraati. Akkana dagata akka ala lama, baabile sadi, baabile faagaa dakatan hangaa Oromoo silaas guutuu warra gartee dhabamsiisee biyya isaanii bareedduu tana keessa oruu fedhuu jira. Faa beeynu ala yani baabbilees Afran Qalloo irraa tokko, akka hadiisa Bukaarii Muslim sani beeyna nuti. Dagata akka ala lama, baabbilee sadi, oborraa afran kanaa. Afran Qalloo yoo siin jammee maali, eenyuuf eenyu hogguu jaan, hanga kana akka gaarii beekuu qabdaati. Akka kana akka hanga kanaan maal janiin, Afran Qalloo hogguu jaan Oromoon dagicha, alicha, baabbilicha, oborricha jalla akka gaaritti beekan jechuudha. Afran Qalloo hogguu jaan kana Afran Qalloo yaami. أقول نادما مستفل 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 مستفل، أذكر أولاد قلو أخانا، أنظم الكل فخذ بيانا، أولاد أربعة دقالا، فاعرف الكل تكون فحلا، ببل يا أخانا ثم وبرا، فافذ الكل تكون حرا، هذه الأربع سمي بأربع كلو، اقرأ يا فتى على وزن ولو. Akkana jennee dabarsine. Gaafuma biyya Oromiyaa keessa jirru san egaa afaan Oromootiin himne, afaan kanaanis barattoonni afaan haa beeku jennee. Afaan Oromoottis akka kana kunoo. Ilmaan qalloo afur yoon ibsii galee, dagaalaa oborrammaas baabbilee, afran kana Afran Qallootti beekii, kabiraattiin dabraa bileef na eegi. Afran Qalloo guucaan hanga kana ganda fooyyee sittiin fakkaatin. Biyya guddoo guddoo Afran Qalloo jechuun waan fooyyee sittiin fakkaatin. Mee kana bira oguu kunni irra tokkuma qofaan itti ida'a. Ilmaan dagaal maqalloo meeqa yoo nun jedhan, ilmaan dagaal maqalloo, ilma bareentoo, ilma Oromoodhaa meeqa yoo nun jedhan, sadii jennaan. Sadeen dagaatiin beeytuuhi ijoollee teenya barsiisu jirra. Akkana "تعلموا من أنسابكم، اعرفوا أنسابكم", saba keessan beekaa jechuun dirqama nu galeemi. Akkana ilmaan dagaal maqalloo, ilma bareentoo, ilma Oromoodhaa meeqa yoo nun jaan, sadii jechu. Sadeen jaarsoo dagaa takka, noolee dagaa lama, huumee dagaa sadii jechu. Akka kana namni garte odoon juukka ifi wallaalle, kunoo sabni keessan akkana jaarsoo dagaa, noolee dagaa, huumee dagaa, sadeen dagaa yoo siin jaan, kunoo kana أقول نازما مستفعل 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 مستفعل، أولاد دقمني قالوا ثلاثة، تعلم يا أورم تكون ممتازا، أدوى جرسو خيف علمي، وثانيا لرجيل ففهمي، ثالثهم ميفة ملدد، بعون الله الكريم المعبد. Afaan Oromootti eegan siime, afaan kanatti si hime, afaan keenyattis kunoo akkana ilmaan dagaa sadii homaa yaa namanaa. Ilmaan dagaa sadihumaa yaa nama naa siifin himaa dhagahi mee hamma kanaa. Jaarsoon oolee huume jechaa haa barannu osoo beeynuu soomaliif haa waan himannu. Jaarsoon oolee huume jechaa haa barannu osoo beeynuu soomaliif haa waan himannu. Wallaalarraa gariin jaarsootu himate wallaalarraa gariin jaarsootu himate soomalummaa yoom gosa feetuu hubate. Gosa firraa gosa birootis himatuun kufrummaadha namni sun haa hubatu. Man idda'aa ilaa ghayri abiihi wa huwa ya'lamu annahu ghayru abiihi faljannatu alayhi haraamun muttafaqun alayhi. Duuba ergamaan Rabbii kana ja namni odoo hin beekuu saba biraa gosa biraatti if galchu odoo beekuu siin sun gosa tiyyaa miti saba kiyyaa miti jechuu odoo hin beekuu jannanni isarratti haraami. Yoo nama jannata barbaadu taate saba kee jabeeyfadhu, if hin jijjiirin. Gabrummaa faadhaaf jecha namni ni bilisooma. Saba keessan hin jijjiirinaa, gabrummaa ofirraa kaasuu yaada. Akka gaaritti tokko tahaadha, tokkummaa keessan jabeeyfadhaadha. Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'a walaa tafarraquu. Ilmi namaa gartee akka Rabbiin baanu diinfii kana qabateeti, diin bareedaa kana qabateeti tokko tahee adda addaanis hin bahu jechuudha bar. Tokko tahuun jiruu, gargar bahuun badii, warra addaan babahee sarma jettee achi jetteen himanii. Rahimallahu Sheekh Bakrii Sabaloo, Rabbi tola haa ooluufi. Duuba kanaafuu namni gartee abbaa fiitis waan jijjiiru if hin jijjiirinaa. Arra mee insha Allahu ta'ala guyyaa duraa waan ta'eef jecha arra asirratti haa dhaabnu. Arra ilmaan Oromoo beeyne, achirraa saba keenya hanga nuhiitinis geenye, gaddeebifnee ilmaan Oromoodhaa meeqa jechuu beeyne, kanuma ijoolleen xiqqoo guddaan beeytu san achi kunnee ilmaan Oromoodhaa lamaan irrallee ilmaan isaanii imma eegalle jechuu, ilmaan Bareentootii fi Boronaatiis beeyne. Amma ilmaan ilmaanii yookiin lammii lammii tanaa gaddeebinee kana jabaanii gadii tana qacallotti akka ajaa'ibaa goone barannee akka gaarii barreeffadhaa. Akka gaaritti yoo si dura kutte sumaa doofaadha. Ifuma gabrummaa ifiin hin barbaadin. Afaan Oromoo kunoo dhabamuudha yaada osoo qotiyootee mogolee dhahamaa jashee Bakrii Sabaloo. Gariin namaa akkuma gartee gaa akkumaan amma dura je'esaniiti ilmaan fiillee afaan fi bareedaa kanallee dogoggorsiisee kanallee baradhaan joone. Ijoolleen biyya faranjii keessa jirtu afaanuma faranjii waan biraa kana dubbatte. Kasaanii kana yoo biyya galte mucaa nyaata kennaa fi mucaan nin beelawee ja'a jee abbaan duuba himuuta. Asumaa ollaa teenya tana dhaqee namni meeqaatama ol garagalee olluma teenya tana as dhaqee afaan fi balleessee akka waan kabajaa qabu ol deebi'ee nyaata naa kennaa jechuu wallaale. Haadha abbaan akkana dalaguus ka afaan meeqa ijoollee fi barsiisuun barbaanne nama dubbiin hin gadiniif. Saba fi beekuun diin irraa jenne, saba fi beekuun ibbeekuun diin irraa. Afaan fi maltuu wallaalaa ja'ahu ka biraatuu baradhaa jechuu hadiisatti qabna nuti. Afaan nama biraatuu baradhaadha nabiin alayhi salaatu wassalaami baradhaadhaan je'eeti saabota isaatiin kunoo waraqaa adda addaatiin na dhufa baradhaa je'eeti hadiisa yaa jira akka kana jechu. Tanaafuu wanni isiniin jiru saba keessan jabeeffadhaa. Yaa nama Oromoo ta'e ka Oromoon ta'e saba keessan jabeeffadhaadha. Akka gaaritti baan fedhe saba fi haa jabeeffatu, haa baratu. Eessarraa baratan hogguu jennu akkuma amma nuti Afran Qalloo kun akkana jennee tokko tokkotti dabeeynu kanatti abbaa fiirraa nama fiirraa baratanii daliila kana eega garte ammaan booda waan biraan jijjiin. Namni Oromummaa maa dubbattan jiru, Oromiyaa maa dubbattan jiru, nama lamarraan bahu. Takka wallaalaa namni itti fakkeesse, takka diinaa ummata Oromoodhaa dhabamsiisuu barbaadu. Akka Oromummaan tunummaan hun dubbatamte yookiin Itoophiyaa maqaa Hoomeerii fi Heerdoot Yoonaanii dhufe kana gartee maqaa faaruutii maqaa arrabaa kana gartee kan biiti teenya hagoogamteen kana ka Oromoo irratti gartee hambisuu barbaadu jira. Ati Itoophiyaa miti laa Oromummaa jechuu tan hin himatina, Itoophiyaa himadha. Min abnaa jildatina akka ulamaa hin baantu warruma gartee gaa kakkana jiru jira namni nuti beeynu. Afaan Oromoon dubbatina, nuti saba Oromootis hin jina akkanatti nuti kana beeyneeti. Namni akkasitti namni gartee gaa aboo isin shanyummaa ooftan jiru diin hin beeku. Takkaa immoo diina Oromooti. Hangana jechuu haa beeynu. Namuu saba keessan faan jabeeffadhaadha. Akka gaarii baradhaa, akka gaarii hordofaadha. Akka kana warreen seenaa beeku, hayyoonni Oromoodha, abbaan feetetti hirmaate nu wajjin barnoota adda addaa nu ida'u ni qaba jechuudha. Bar kan nu beeynu kana achiis warri beekumsa qabu gara keessaa hundaan gartee gaa lakkoofsi keenya isaanii ol baafamuu qaba. Abbaan fedhe waan fedherraa gaafachuu dandaya jechuun maasiis gama shari'aati, gama seenaa teenyarra itti laffaani nuti laffaatii guddoo. Akka kana arraaf mee asumarratti haa dhaabnu, insha Allah. Darsii tana amma dura guyyaallee waa ittiin goone maqaa quraanumaa wajjin eegallee, yoo Rabbi fedhe guyyaa tokko tokko torban keessallee yoo dabarsine akka namni irraa fayyadatu asumarratti haa dhaabnu jenna. Baarakallahu fiikum, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.